Ummata Oromoo bira darbee sabaaf sablammoota 29 ol ta'an miti. Sagantaa siyaasaa keenya keessan turre sagantaa siyaasaa godhanneerra ejjennoo godhanneerra. Paarlaamaattis kanaaf hin qabsoofna. Mana maree Addawaa keessattis hin qabsoofna. Qabsoodhaan waan baay'ee deeffachaa jirra waan ta'eef waa'een afaan Oromoo afaan hojii federaalaa ta'u tiraakii faayidaan inni sabaaf sablammoota biyya kanaatiif illee fidu federeeshinii kana cimsuu fi biyya Itoophiyaa jedhamtu kana tokkummaadhaan dhaabuu keessatti afaan Oromoo afaan hojii federaalaa ta'uunsaa hiikoo guddaa qaba kan jedhu amantaa cimaa qabna, ejjennoo cimaa qabna. Kanammoo ejjennoo qofaan itoo hin taane qaama dhimmi ilaallatuuf dabarsinee hordoffii irra kan jiru ta'uusaati. Infoormeeshinii isaa akka qabataniif quba ol qabaachuu dhabuurraa kan hafeen alatti Injiinar Taakkalee Uumaa fa'a ganamas galgalas yeroo shaayii wajjin hin dhugu faayidaa uummata Oromoo Finfinnee keessatti kabachiisuudha. Keessumaa immoo qonnaan bulaa kanaan dura dhiibamee Finfinnee keessaa bahaa ture. Oromummaan magaalummaan alatti hojii gurguddaa hojjetaa jiru. Hojiin gurguddaan sun bu'aan inni fidu walumaan ilaala. Kan godhuu qabnu gargaaru wajjiniin dhaabbachuudha. Duulli Injiinar Taakkalee Uumaa irratti gaggeeffamaa jiru duula biraasin ittiin fakkaate. Waa'een faayidaa addaa Finfinnee waa'een maaloo maaloo jedhamu sun paarlaamaatti dhiyaatee maalitti dhiyaatee sun deeminiin asitti murtoo kaabinee mootummaa naannoo Finfinneetiin intarestii Oromoo eeguun haalitti danda'ama. Dogoggoroota kanaan dura uumaman akkaataatti sirreessuun danda'ama. Yaada keessa galchaniitu halkanii guyyaa hojjetaa jiru hooggansi magaalaa Finfinnee. Kanaaf immoo wanti hundi miidiyaatti dubbachuuf nama rakkisa. Andaataa isinitti himu yoo barbaaddan nu amanaatiin nu wajjiniin dhaabbatu. Asirratti dubbannee waadaa gallee daataa dubbadhee maallaqa dubbadhee deemuu hin danda'an. Yoo tirasti nu gootan, yoo hooggansa tiim lammaatti amantan, yoo hooggansa Dr. Abiy Ahmeditti amantan, yoo hooggansa Injiinar Taakkalee Uumaatti amantan garuu dhugaan isinitti himaa nu gargaara, nu faana dhaabbadhaa. Pireeshirii gubbaaf gajjallaa jiru san waa hunda cukkursaa waggaa 150 jala turuun ni rakkisaadha. Isteet konsertii sirkaa balleessa. Xiinsammuu keessi buta. Yeroo mootummaa taatu immoo dhibbatee turuuzii tokkoon hojjeta. Gaafa qe'eetti deebi'u immoo hooggansi waliin uummata kanaaf maal goona dheedhu sadarkaa eliititti turuuzii mataasaa qaba. Artistiinis turuuzii mataasaa qaba. Akkamittiin hooggansa koo gargaaree ceesisadha. Atileetiinis dhugaa mataasaa qaba. Akkasittiin hojjeta oolu. Keenyammoo hundumtuu gabaatti ba'amee miidiyaatti ba'amee awwajamee dubbatamuu malee hin ta'u. Kanatti nu rakkisaarame. Namni nu maa jiru Finfinnee dabalatee faayidaa nama biraa waan tuquuf immoo achiin isa bidda biraa jira. Baay'ee ulfaataadha dubbiin kun. Kanaaf kana tumsumaan adeemnu, amantaadhaan adeemnu, quba wal haa qabaannu, wala deeggarru, waliin haa dhaabbannu, mirgi oontariitti deebi'ee argatanneeti kan hin amannu. Giddu galeessatti deebi'uu qaba. Itoophiyaa biyya jedhamtu kanayyuu harka isaatiin xafaxafee bocee kan hojjete Oromoo waan ta'eef Oromoon Itoophiyaa hoogganee Oromoon Itoophiyaa hoogganeetu gaaffii qabu sana hooggansa biyya kanaa kennaa deeffatanneeti kan amannu. Kanaafis qabsaa jirra deeggarsa keessanii waliin qabsoofne waliin ifaajne kana fiixaan baasneera. Amma ta'e boqonnaa tokko arguu dandeenyeera. Kana taansee immoo wanta zirziriin nafe immoo hin deebi'a. Gaaffii waggaa 150 jira. Badii waggaa 150 jira. Anjii ajaajila 7 dura akkuma Hacaaluun jedhe dhugaadha. Bilbilee waan madda ture Hacaaluu. Silashii bilbilee waan madda. Daraartuu bilbilee waan madda. Waldaan artistoota Oromoo takka nurraa adda bahanii hin beekan. Garee Biiftuu dabalatee Maammad Qopheefaa dabalatee nuyyuu gargaarsaaf isin waammataa turre miti. Akkamittiin gargaaruu dadhabdan jettanii immoo nu komattu. Humna sanarra geenyee harki keenya maal keessa akka turre waan beekamuuf jechuudha. Nama miiliyoonaan lakkaa'amutu nurkaa buqqa'ee rakkatee daa'imni kaampii keessatti hin ta'e isaaf maallaqa waliin kadhachaa turre deeggarsa keessan gaafanne. Waliin fiignee fandiirees goonanne Silashii faa taane Ibrahim Jeelaan faa taane kanaan waliin rakkachaa turre. Nutuu deeggarsa keessan gaafataa turre. Deeggarsa dhaabbannee waliin tarkaanfachuu dandeenyaadha kaayyoon waltajjii. Kanaa malee waa'ee filannoo isin sabbaquu miti. Waa'ee filannoo isinitti himuu miti. Waa'ee paartii, waa'ee murnaa siyaasaa asirratti dubbachuuf miti. Inni yeroo isaatti iddoo isaa eeggatee hin danda'ama. Warra hooggansa jaarmiyaalee siyaasaas waamnee waliin dubbannee waliin morminee wal falminee kan Oromoodha tolas keessatti dhiyeessinee walii galu kan irratti waliin galle immoo garaagarummaadhaan addaan bahuun hin danda'ama. Garuu haalli qabatamaa nama dhaabbachuudha. Quba walitti qabuu miti. Harka keenya wal qabachuu danda'utu nurra jiraatadha. Artistiin, atileetiin, jaarsi, jaartiin hundumtu jechuudha. Oromoon akka ce'u barbaannaan nuyi wal gaarreeffannaa gamaaf gamana jiru. Amma aartii keessa'u poolitiksiin akka jiru akkasumatti hin hubatu.
inni filmii isa muuziqaa, inni muuziqaa isa diraamaa, inni diraamaa jira akka Oromootti. Kanaaf tokkummaa Oromoo hin beeknu dhirsii fi niitiinii waltiin waliin dhaabbanna kan jedhu yaada wal jijjiiruuf kan waamame ta'uusaa laphee irraa hubadha. Waltajjii qajeelummaadhaan waamame ta'uusaa hubadha. Malee asitti dubbannee murna tokko deeggartanii kan biraa balaaleffattanii tokko jajjanii tokkommoo arrabsitanii injifannoon akkasii hin argamu hin beekna. Finfinnee waan biraati miti. Ituu namni as keessa jiru kun ogummaa ogummaa isaatiin nu bira dhaabbachuudha baateeti taakkuu tokko fuulduratti deemuu hin dandeenye. Kun baay'ee gaariidha. Waadaan yeroo adda addaa waltajjii irratti galameen jira. Sirriidha. Hawwii guddaa qabna artistii keenyaaf, hawwii guddaa qabna atileetii keenyaaf. Atileetii qofa otoo hin taaneef Oromoon jireenya qananii akka jiraatuuf, beela'uu keessaa akka ba'uuf, dhabuurraa gara argachuutti akka ce'uuf kanaaf halkanii guyyaa ifaajaa jira. Kanaaf halkanii guyyaa xaaraa jira. Garuummoo wanti hundumtuu mana ofiittuu namaan guutu. Siyaasa biyya kanaa, siyaasa Itoophiyaa kompileeksii kana ta'e keessatti dhiisnaan manuma mana keenyatti, galiiuma keenyatti, qe'ee keenyatti waanuma irratti abboomnu mataa isaatiin illee wantoonni nama rakkisan baay'een akka jiran hubachuun baay'ee irratti waliin dubbachuun, waliin haasa'uun barbaachisaadha kan jedhu fudhachuun baay'ee gaariidha jechuudha. Kanarraa ka'ee beekamtii kabajaa wajjiniin ol qabatee kan kaastan inni yaada sirriidha. Amma danda'ametti dura dhiibbaa adda addaatiin cunqursaa gama siyaasaa, gama dinagdee, gama hunda Oromoo cabsuudhaaf gaggachuudhaan rakkina safar gochaa akka turan hin beekne. Saansuuriin maalmaa kan isaa gadiitiyyuu amma sun akka inni dhabamu qabsoo keenyaan taasisuun injifannoo guddaa tokko isa lakkaa'achuu danda'utu nurra jiraata. Appirisheet gochuu danda'utu nurra jiraata. Artistoonni Oromoo kaleessa haalli siyaasa biyya kanaa isaan dhibee biyyaa waan sun kabajaan ulfinaan biyyatti simatamuun isaanii akka jalqabbii gaarii tokkotti dubbatamuu danda'utu irra jiraata. Ka'uu danda'utu irra jiraata. Inna kan jedhu kan asitti yaada kaasnee wal gargaarree waliin ijaaramneetti deemuun kan danda'amu ta'uusaa kaasuu fi amma humnaatti garuu tokkoffaa. Danqaan irra ture sun artistii qofaaf otoo hin taane namni as keessa jiruuf uummanni Oromoo qabsoon biyya keessa iddoo adda addaa kan turan siyaasa baqannaa gaggeessaa kan turan qabsoo hidhannootiif gammoojii biyya Oromaa keessa illee qaamni rakkataa ture kun qabsoo biyya keessatti gaggeeffameef wareegama kaffalameen kabajaan ulfinaan biyyatti deebi'ee simatameera. Kun waan guddaa jalqabbii tokko isteeppii guddaa tokko gara fuulduraatti deemuudha Oromoodhaaf. Isinitti fakkaatiin waggaa shan waggaa jahan irraa koo namni akkasittiin walitti siqee walitti mari'atee wal qeeqee. Balaa wal irratti buusee nagaadhaan deebi'ee galuu danda'a. Hin danda'u rakkina keessa turre gabrummaa keessa turre waan ta'eef hundumti keenya iyyuu waliin. Har'a garuu sadarkaa kanatti atis inni kursii irra teesse anis jedhanii walitti dubbachuu danda'uun akka Oromoo tanaaf ifa wayii arguu jalqabu keenya natti argisiisa. Kana olitti immoo kana guddifachuu kana kunuunfachuu waliin dhaabbachuu danda'utu nurra jiraata kan jedhu sana akka yaada tokkootti fudhachuun kanatuun tuffatin waan ofiifin. Waan ofii ijaar mana ofii ijaarranne kan utuu hin tuffatin isa kunuunsuu isa cimsaa deemuun baay'ee murteessaa akka ta'e fudhachuun baay'ee gaariidha. Kana alatti garuu keessa jijjiiru namoota muraasarraa kan hafe namni hundi dhama'ee xaaree hojjetee maallaqatti baasee ammi miillisaa quncaa'utti deeme eeggii hojii aartii bareedaa hojjete booda rispoonsiin isaaf kennamu gahaa miti. Haamileen isaaf kennamu illee gahaa miti. Haamileedhaan olitti immoo. Bu'aa sammuusaa sana kalaqanni uume sana gurguratee ittiin jiraachuu hin danda'u. Kanaaf waan uummata kanaa tolu, waan saba kanaa tolu, waan saba kana tarkaanfachiisuu danda'u fiilmiidhaan, diraamaadhaan, walaloodhaan, kitaabaan barreessee ka'ee waan qabu illee achirratti eeggii gumaachee booda deebi'ee beelaa, deebi'ee rakkata. Dhukkuba kana fiilingii isin dhukkubsu kana anas na dhukkubsa natti dhaga'ama. Garuummoo adeemsi kun akkasittiin itti fufuu danda'uun irra hin jiraatu. Akka itti furamu hojjechuu danda'utu nutu artistoonni Oromoo. Atileetonni Oromoo cunqursaa uummatni Oromoo keessa ture Oromoorraa waanjoo gabrummaa kana kanaaf hin dhaabbadhee dubbachaa jira. Gumaacha ulfinni guddaan isaa malu artistiin Oromoo hin hidhamin, artistiin Oromoo hin dararamin, artistiin Oromoo ija gadheedhaan hin ilaalamin hin turre biyya kana keessa. Diradhee ilaaluun na rakkisa nama muraasa irraa kan nafe jechuudha. Namni muraasni asii achis kan dhaabbatu dhabamuun isaa hin jiraachuu danda'a ta'a. Garuu baay'eensaa artistii fi atileetiin as keessa jiru artistummaa fi atileetummaa isaa caalaan jaallee qabsoo ta'een fudhadha. Qabsaa'ummaa isaa turra madaalli naa kaasa. Falminni qabsoo Oromoo keessatti taasisetu madaalli isaa caalinatti mul'ata waan ta'eef kana sirriitti fudhachuun rakkina Oromoo aartiidhaan mul'isaa turtanii rakkina Oromoo dirree atileetiksii irratti akka gootichi faayisaalcha guddaa goone injifannoon kun kan keenyaa jennee jalqaba. Injifannoo kana itti dhaarreerra itti dhamaaneerra injifannoo kana kan tiimii ta'e tokko hoggansa irra jiru carraa argatee tuuntaan kan dhoolata kanaa iyyuu miteenneeti kan amannu
Wareega mana dalotha dalotatti darbu tuwalitti daameka na fidemale murnaan siyaasa injifannu kana fudhachuu hin danda'u. Dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Gareen hawaasaa tokkos injifannoo kana qofaatti fudhachuu hin danda'u. Hundumtuu keessa kanarraan nu ga'eera. Boqonnaa kana wareegama abbootiin keenya akaakayyooliin keenya kaleessa kaffalaa turaniif qeerroon ganamaa kaffalaa turan sana yaadachaa kaleessas kan kaffalamaa ture sanaaf ulfina gahaa kennaa kanammoo akka inni duubatti nu jalaa hin deebine akkamittiin cimsinee dhaabbanna kan jedhu irratti walii galuudha bakka kan keenya injifannoo keenya fiixeedha amma fiixeetti hundi keenya gumaacha keessaa qabna dhaloota guutuutitti wareegame waan ta'eef kana sadarkaa sanatti qabanne qabachuu qofaan mootoo hin taane kana caalaatti akkamitti ceessisuu dandeenya kan jedhu itti yaaduu danda'utu nuuf. Atiin qilleensi faallaa keenya nutti dhufaa jiru qilleensa cimaadha booda diteelisaa isinii kaasuu hin danda'a. Inni kan biraa Oromoon Itoophiyaa uumuudhaan alatti Artiimaa Itoophiyaa jedhamu kana istaabilish kan godhee istaandardii isa olii xaariyaan saahilee dagaagootiin alatti waa yaadamu natti hin fakkaatu. Muuziqaan Itoophiyaa jedhamu kun Xilaahuun Gassiseetiin alatti waan yaadamu natti hin fakkaatu. Litireechariin Itoophiyaa jedhamu kun istaandardiin isaanaaf barreeffamoota Ba'aaluu Girmaa natti fakkaata. Walaloo afaanuma Amaaraatiin afaan biraatiin babarraa'u kan utuu Looreet Tsaggaayee Gabramadiin fa'a istaandardii isaachi fiixeetti baasanii hin keenye ta'eeti litireechariin Itoophiyaa jedhamu kun hin jiru baay'isooyi. Disiplinii garaa garaa kaasuu dandeenya. Gama fakkiitiin, gama diraamaatiin, gama maaliitiin waa baay'ee lakkoofnee tarreessuu hin dandeenye. Tarreessinee iyyuu hin fitnu. Kanaaf Oromoon Itoophiyaa kanaa bocee ijaaree yemmuu jennee dubbannu lafumaa kaane onneedhaan waan dubbannu otoo hin taane waan lakkaa'an, waan ragaan lakkaa'ee nutti kennuu danda'u, waan arkaayivii keessaa qabnu, waan barreeffamee jiru kontiribuushinii Oromoonni godhanirraa gootummaa sakaleessa dirree waraanaatti godhame caalaatti. Waraana artiitiin godhamu keessatti sochii artiitiin godhamu keessatti Itoophiyaama biyya jedhamtu kana mul'isuu keessattu aadaan keenya dhiibameera maaloon keenya dhiibameera jennee kan boonyu otoo hin taane akkuma siyaasa kana giddu galeessa isaa qabanne dirqama keessanni kun isintu sheeppi godhaa isintu gaayid godha. Aadaan Oromoo Beeraayi Tiyaatirii keessatti Agar Fiqir Tiyaatirii keessatti Itoophiyaa Baahil Maakalii keessatti ijoo ta'e akka inni mul'atu godhuun namni sii godhuun jiru akkuma siyaasa Oromoo giddu galeessatti deebisne sana. Namicha irraa kiiloo dhaqee sun qobaasaa taa'ee dantaa Oromoo deebisisuu hin danda'u. Walta deebi'u kan jedhu sana dhaabaa isinis warra atileetiksii. Amma Afrikaatti hoogganuu jalqabdeetta. Kanaaf Oromiyaan dirree atileetiksiiti. Atileetii irra jiraata jechuudha. Itoophiyaa duwwaadhaaf miti. Afrikaallee hoogganuuf karaa daraartuun faan jalqaban sanaan cimeetti fufuu danda'utu irra jiraata. Kan aartiis karaa wal fakkaatu. Diraamaas dhaqanii qabachuun gaarii namni namatti hin kennu waan kana kaameeraa fuulduratti dubbachuun xinnoo nama rakkisa malee qabsa'aniitu fudhatu jechuudha. Qabsa'anii fudhachuu jechuun immoo dirree asii walitti dubbannu qofa otoo hin taane pilaatfoormii adda addaa jira. Waldaan Artistii Itoophiyaa jira. Waldaan Atileetiksii Itoophiyaa jira. Federeeshiniin adda addaa jira malee kana booda seentimentii waggaa 151 ittiin qabsaa turreen qabsaa'uu hin dandeenye. Muuziqaan keenyas aartiin keenyas diraamaan keenyas dhiibamuu fi cunqursuu uummata Oromoo waggaa 151 dubbataa ture san ammas dubbachaatti fufuu hin danda'u. Amma immoo Oromoon akka itti hoogganuu danda'u argisiisuu danda'utu nurra jiraata. Addunyaanis ragaa bahaa jira waan ta'eef inni gootota keenyaaf haa ta'u Abbabee Biqilaafaatu waan sana disproof gochuu jalqabe seenaa Itoophiyaa biyya kanaa keessatti. Oromoo jechuun kan waadiku, Oromoo jechuun kan lola jaallatu, garuu Oromoo jechuun injifachuu akka ta'e kan agarsiisan atileetota keenya. Gurraachi jalqaba olompikii irratti miila duwwaadhaan maaraatoonii injifate Oromoodha. Kanaaf nuyi piraayidii sabaaf sablammoota Itoophiyaa qofa otoo hin taane piraayidii uummata gurraacha hundaati ennee maaf hin sirbinu? Diraamaa san agarsiisu maaf hin hojjennu? Fiilmii san argisiisu maaf hin hojjennu? Seentariitti deebisuun baay'ee murteessaadha. Dubartiin jalqaba gurraachi jalqaba olompikii irratti gooldi medaalii moote Daraartuu Tulluudha. Danda'utu nurra jiraata kan jedhu sirriitti fudhachuun gaariidha. Waa hundaa olitti boqonnaan marra geenyirraa kaane waan garaagarummaa kana caalaa qilleensa otuu hin taane mul'ata isa guddaa isa akeekuu danda'utu nurra jiraata jechuudha. Assaayimentii guddaatu nurra jira. Qabsoon waggoottan darban gaggeeffamaa ture kun nu dadhabseera, nu butucheera. Artistoota keenyas, atileetota keenyas hunduma keenyayyuu ifaajii guddaa keessa nu dabarseera. Garuu ammas karaan nu irratti sirriitti sirnaan hojjechuu danda'utu nurra jiraata. Dhimma Oromoo qoqqooduurraa of qusachuu danda'utu nurra jiraata. Waa'ee murnaarraa of qusachuu danda'utu nurra jiraata. Nus namoonni siyaasa hooggannu kan hanqinoota kaleessa qabnu maa'ennennee gatteenyee ilaalaa jira.
ilaalu qofatuun taane kallatti aadaan keenya duudhaan keenya jaane siyaasni oromoodha akka inni ammayyaa hojii gurguddaadha hojjetaa kan jiru. Hojii guddaadha hojjetaa kan jiru. Kanarraa kan ka'e waa'een dhugaa nuyi waliin beeknu jirraa warri barcumarra jiru tokko isin hin qaanfachiisu. Boqonnaa amma irra ga'e irraa sababa dogoggora keenyaatiin taakkuu tokkollee qabsoo bilchina qabu imaammata bilchina qabu karaa mattiin as geenyeen kana caalaatti fuundura nuti harkaanfachiisuu dandeenyuun hojjetaa jirraa. Maal hojjechaa jirtu jettanii natti himu jettan isinittin hin dubbadhu. Hojii kaleessa jirru hin jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf ji'a torban ji'a saddeettanarraa nama maqaasaa dha'uudhaaf namni hundi hollatu hooggansa Oromooti Xalayaa Masmara. Kun maaliif nun boonsu maqaasaa dha'uudhaaf kan namni sodaatu kan kaleessa harkisaa harka Oromoo hidhee ijoollee miti. Qabsoo nuti gaggeessine miti waan lakkoofnee asiin gaanne kana nutti baay'ate ta'ee irratti daddabalame ta'ee irraanfanneetu deebinee wal komachuutti deemina. Deebinee quboo walitti qabuutti deemina. Kun nun deemsisu. Kun baay'ee murteessaadha kan jedhu kaasudha. Waa hundaa olitti Oromoon waan miidhamaa turee fi Oromoon waan rakkachaa turee fi waan cunqurfamaa turee fi institushiniin hundumtuu faallaa isaatti fakkaata. Kanaaf hidhame. Nama waggaa 150 iddiriinis qabaleenis waradaanis kaabineenis pirezidaantiinis hundumtuu faallaa isaatti fakkeessee lafa kaa'e. Amma orienteeshiniin kun jijjiiramaa waliin rakkachaa jira. Anis fiiliingi isaatu keessa koo jira waan ta'eef nuyii fi isin kan jedhu kun Oromoo keessaa dhabamuu danda'utti irra jiraata kana booda. Mormuu falmuu waa tokko buqqisanii karaarraan maqsuu otoo hin taane gara ijaaruutti deebi'uu danda'utti irra jiraata. Akkamittiin namicha kana cimsa? Akkamittiin jedhu malee reedii kulqooduudhaan hin ta'u adeemsa maal kan jedhu sun is a sort of resistance dha jechuudha. Iddoo kaleessa turre keessa jirraa jechuudha. Artiin keenya dunquqquu kana keessaa Oromoo baasuu danda'utti irra jiraata. Yoo karaarra deemnus ilaallannee otuu hin deemne yoo gufuun nudhee gatii Oromoo ta'eef nadhee kan jedhu meentaalii. Gufuun na fuuldura jiru kun of jalaa buqqiseen karaa diriiraa godhee fuulduratti ce'a. Galmi koo ifa bilisummaatti kan jedhu sana laphee tokkoon tokkoon daa'ima keenyaa keessatti laphee sammuu keenya keessatti laphee keenya keessatti qabannee waan deemnudha malee waan namni akka shaqaxaatti namaa lakkaa'ee kennu miti. Kanaaf artiin keenya atileetiin keenya feetiin biyya kanaa jaallattanis jibbitanis harka Oromootaa jira. Abiyyi yoonni milkii dhaqeessan tuqufa. Maaliif seenessuu sobaa waggaa 150 nurka jira. Amma meeshaa wanti hundumtuu seetaappiin isaa maa inni kunoo jennee turre Oromoon biyya bulchuu hin danda'u jennee turre kunoo nagartanii eega Oromoon biyya bulchuu jalqabe nama manaatu buqqee. Eega Oromoon biyya bulchuu jalqabe nama manaatu du'e. Eega Oromoon biyya bulchuu jalqabe walitti bu'iinsa akkasiitu uumame. Eega Oromoon biyya bulchuu jalqabe kanatu ta'e. Propagaandaan kun gaafa irra deddeebi'amu sammuu manamaa keessatti Oromooma keenya keessatti sakaleessa dheebuu bilisummaa qabu keessatti illee yaadni inni uumu maa inni wanti kun kan jedhu gara sanatti konfiyuushinii sanatti geessa. Konfiyuushiniin sun immoo nama ta'e murnaa ta'e tokko tiimii ta'e tokko adda baastee akkatti hirkutu si godha. Diinni immoo Oromoo akkasittiin cabsaa ture. Qajeelchuu fi sirreessuun dhimma murnaa miti jechuudha. Dhimma qabsoo Oromoo diffeenni godhu akka ta'e sirriitti sirnaan hubachuun baay'ee barbaachisaa baay'ee murteessaadha kan jedhu ilaaluuf kaasuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf amma garuu sanaan olitti harka Hacaaluu sagalee Hacaaluu dhaggeeffatu cunqurfamtoonni Itoophiyaa keessa jiran hundumtu Hacaaluun ayikanii qabsoo farra gabrummaa ta'ee waan beekamuuf qabsaa'ummaan isaa suni cunqurfama anyuwaakiifis hojjechuu danda'utti irra jiraata jechuudha. Kan Oromoo isteeppii tokko fuulduratti ceesiseera. Kan nu eeris dhala namaa kamiif iyyuu sagaleensa sadarkaa gaanfa Afrikaatti sadarkaa Afrikaatti dhaga'amuu danda'utti irra jiraata jechuudha. Naashinaalizimii Oromootiin koozii beezikaalii koozin poolitikaa baay'eensaa deebii argataa jiraa jechuudha. Kanaan alitti immoo kan nu gaditti safar godhan uummattoonni baay'een jiru. Biyya keenya keessattis biyya ollaattis jiru waan ta'eef sadarkaa sanatti yaadnee deemuu danda'utu nurra jiraata. Naashinaalizimiin Oromoo naashinaalizimii Itoophiyaa jedhamee deemuu danda'utu irra jiraata. Maaliif oonaan jettanii sabni guddichi amma Afrikaan fuulleessu gochaa jiru sabni guddichi uummatni Afrikaa abdatu hundi filoosoofii isaarraa sirna gadaarraa beekumsa sadarkaa sanatti ba'anii outshine godhuu danda'utu irra jiraata. Kanaaf immoo gama imaammataatiin gama deeggarsaatiin gama maaliitiin waan hojjetamuu qabu akka mootummaatti wantoonni yaadaman jiru sana cimsinee itti deemuun baay'ee barbaachisaadha. Inni kan biraa uummanni Oromoo waan tokko irraan bilisoomu waa'een siyaasaa waa'een maalii kana caaluun jedhe sakandi godha bilisoomneerra garuu immoo bilisummaan kun ammallee garbuma.
namni kiisii keessaa waan qabne, namni miila duwwaadhaan deemu dhiyoosaatti jiru takka inni fayyadamu, bishaansaa takka inni fayyadamee hojjetu, warraaqsa dinagdee Oromoo kan jedhu sun aartiin keenyas qannaannoosaa jiru, walitti gurmaa'e Oromummaasaa, sabboonummaasaa sana dinagdeetti jijjiirudha. Gaafa qabsoo qabsaa'ee waliin du'ee ka'eetu aksiyoonii waliin hundeessee waliin nagadachuuf immoo wal shakkaa'a iddoo tokko tokkotti. Qabsoo wareegama kaffalchiisuuf, wareegama qaamaa, wareegama hidhamuu maal maal kaffalee fixee ka'eetu opportunity naannoosaa jiru sirnaan itti argisiisuun baay'ee barbaachisaadha kan jedhu qabachuun gaariidha. Waa hundaa olitti aartiin keenya akka dagaagu mootummaan fedhii guddaa qaba. Haacaaluun faan mi'eessituu qabsoo karaa hin ta'an ta'eeti, utuu hittiiqaan faan hin jiran ta'eeti, mee yaadame qabsoon kun maal akka ta'u? Midhaan ashaboo hin qabne ta'aa ture, hin si'atu ture, fuulduratti hin deemu ture, dhugaa dubbachuudhaaf. Sana qofa otoo hin taane immoo gaayid godhuuf, liid godhuu keessatti qooda guddaadha artistoonni keenya taphachaa kan turan. Diraamaadhaan, muuziqaadhaan, ogbarruudhaan, walaloodhaan gorsa adda addaa jedhu assaayimentii isaanii fudhannaa garramoo wajjin sila sa'aatii shaayitti dubbachaati kan turre. Giddugala aadaa kanarraa jalqabee yuunivarsiitonni naannoo Oromiyaa jiran kolleejii modeela ta'an ekspiriyaansii isaanii akkamittiin qooduu danda'u kan jedhu sanatti yaadaa jirra. Assaayimentii kana waliin fudhannee baandii ciccimaa waliin ijaaruu qofa otoo hin taane immoo saansuriinis higa mangistiidhaan affeeraam namoota ofirratti itti ni godhamale namni bilisa ta'ee akka inni taphatu akka inni sirbu giddugalli aadaa kun keessanii hanqinoota kanaan dura uumaman kan artistaa wiirratti kaffaltii raawwachiisan irraa ka'ee sirraa'uu danda'utti irra jiraata. Sirri miti kun poolisii mataasaa danda'e qaba, hojmaata mataasaa danda'e qaba, hojmaati sun kabajamee iddoon kun iddoo fiilmiin Oromootti mul'atu waan heera mootummaa fi seera biyyattii kana jalatti kan barbaade jechee kan barbaade qeeqee jechuudha. Addisuun gabaabaadha, dinkiidha, malaataadha jedheetu na fiin jechuudha. Kana hundatti dabalee hojjechuu danda'utu irra jiraata. Artistoonni hoggansa isaanii murnaa siyaasaa isaanii eega hin qeeqne eenyutu nu qeequu danda'a? Nu hojii hin hojjenne jechuudha. Akkas taanaan jaarmiyaan siyaasaa hin qeeqamu taanaan waan jaarmiyaa siyaasaa qeeqeef immoo saansuurri ta'ee fiilmiin kufa taanaan sirri miti kun against constitution. Faallaa heera mootummaatis hojmaata akkasii raawwii keessa aadaa hojii jijjiiruu keessatti injifannoo argame kana amma fuulduratti cehee itituutti uummatatti ija banee argisiisuu danda'utu irra jiraata kan jedhu kaasuu barbaada. Kanarraa kan hafe kan atileeti inspireeshinii keenya dhugaa dubbachuudhaaf taanan inspireeshinii keenya. Faayisaa Lalisaan gatii Oromoo ta'eef isinitti hin fakkaatiin. Kuman dhibbaa wajjin dorgomee dhibbaffaa ba'ee harka isaa qaxxaamursuu dhiisee mataarraan dhaabbatee fi namni garagaleessa laalu jiraachuu dhiisuu danda'a. Injifachuunsaa garuu maal godhe? Sagaleen Oromoo miidiyaa meeqatu intarviyuu godhe? Faayisaa gaafas booda. Miidiyaa 300 oltu al tokkotti maal godhe? Intarviyuu godhe. Faayisaan rakkoo Oromoo miidiyaa idil addunyaa 300tti dubbate. Injifachuun akka inni faayidaa qabu argitanii? Injifachuun baay'ee murteessaadha. Aartiidhaanis injifachuun murteessaadha. Atileetiksiidhaanis injifachuun murteessaadha. Poolitikaadhaanis injifachuun murteessaadha Oromoodhaaf. Bakka jirru hundatti halkanii guyyaa hojjennee faajnee amma dhugaan isinitti mala hiikan qabu. Sabboonummaan Oromoo iddootti masluufummaa keenya keessa dhoksinu ta'uu danda'uun irra hin jiraatu. Kompitenti ta'uu danda'u halkanii guyyaa ifaajuu inaaffaa poozitiif ta'e inaafnee fuulduratti tarkaanfachuu danda'utu nurra jiraata. Gaafa mo'anneef gaafa injifanne addunyaa nu arga jechuudha. Dhugaan keenya ifatti ba'a jechuudha. Kanaaf kanammoo qabatamaadhaan beeka. Abbabee Biqilaa fuulduratti ba'ee waan injifateef piraayidii gurraachotaa ta'e. Daraartuun fuulduratti baatee waan injifatteef piraayidii gurraachotaa taate. Haacaaluun galma barkumriin ture koo gibbi hamaadha. Anaa dhufu irratti dubbateera Haacaaluun. Baak isteejii ture gaafa sana. Gibbi hamaa ture. Gootummaa akkasiitiin utuu inni dubbachuu dhabaateeti halkanii keenya ta'uu hin danda'u. Yoon du'es nan du'ee riiskii sana fudhateetu leevalii kanatti hin dhufu taanaan Oromummaan maqaadhaan Oromummaan Oromoo irraa dhalachuu qofaan Oromummaan maqaa Oromoo kaasanii dubbachuu qofaan itti deemuudhaan Oromoo ceesinettanii yaaddu taanaan sirrii miti sabboonummaa Oromoo lakkatti diffaa hin goonu akkuma asitti dubbachuudhaaf qopheessuu danda'utu nurra jiraata. Aartiin keenyas kana akeekuu danda'utu irra jiraata jechuudha. Injifachuu Oromoon akka danda'u Oromoon akka ijaaru Oromoon biyya hoogganuu akka danda'u. Oromoon gaanfa Afrikaatiif falaasamaanis beekumsaanis dandeettiidhaanis ga'umsa akka qabu namoonni as keessa jiran artistummaa isaanii caalaa namoonni as keessa jiran atileetummaa isaanii caalaa qabsaa'ummaa isaanii Ibrahim Jeelaanfaan yeroo rakkoo san yeroo uummatni Oromoo buqqa'u yeroo uummatni Oromoo dararamu takka nurraa adda ba'anii hin beekan tireeniingii irra dadhabanii dafqa isaanii coccobsaa dhufaniitu maal goona waa'ee uummata kanaa akkamittiin maallaqa walitti qabna kan jedhu kaasu
Abraham elan fan takkanu bira adda ba'anin beken wallan artisota bandin biftu Muhammad Koppen fan lakame numwechu kanaf wan walod anfinde kanammo amme sage heroine wantundum tu tumurame iddol komachu genye ramitila amas karaka yungalani isan kubo walin kabani isani dofne selfini tanu kenye dekan koppau ba'et jira wanamalle muanne ammate dalota kanan dalota charaka besatane ifa bilisumar gujel kanera ifa kana ulitti bawud afimmo charra gudda kakamnu kasun barbacha kanoli galte adda bilisumar oromo jinin juru walkabate kasta ni umma ya deina isa ka parti teron dubbadu jibbato kun kam utu jibba kabanne utu shirafta etinwi angomotu ma kabanne ramite akabiyat jalkaba ogansikenya eritra yero daku doktor abi jarmiale ibramit kanene dubbise duga dubbachu daf jarmiale ibratun dubbisi jarmia hogansu make itunu yangorabu bulu barbanne adda bilisumar oromo kastin oksine mullachu barbanne teeti diridiri gocharecha indendam wogato ko galam bakatarra darajirra wan tokkom su hunduma oromo wani fatti basu hunduma kan oromo aguma metken deben kabajanis gumachani rusi namni ba aini sitti dararamera waregamni gurguddan itti kafalamera waregamasana kabajogorun dirkamatu dirkamas garafundura kasun himbarwachi sositti purpose yoltaji kana swan intanes iddosatti merechun indendama garu wansana settle gochajirra waranna dibilisuma oromo wam nurra addadumma kan policy gachan oromia thane makamna dani kan fedika ban namad biturba furtemija naimal ditilenji sajer lenji policyuma sani tumura jiru yerodiyo tebi famani policy oromia timakam kana kan jiru nuy oromo gana kan jiru sin waliti dubbanne wal dagenye wal amanu dende wan garagarumma qabnu rattimo garagarumma kenye bulfanne wal interkam fachu dende nyenne tikanaman kanaf sanas akata wali galte kenya tinuy isan simenne ofitti qabne qabso oromoti fijolle rakkine ge suturan gadado ke suturan gufun isan ahature roba ke sa dema turan sun safaringi ne kas isan imbarbachisu isumo yumu enyun woranu bosur kenjuru yero debianis simenna bolumma gonefi lenji barbachisu gonefi kandine gde imbarbachisu dinagde tigona kanimmo qama ne genya taani bobban qama ne genya taani akabobban qopi ga qopi amamit kangon plan kenye tra turan galani torban lamaan isaanitti galoodhame waadaan waan walii galame waan hanqisiin guunneetti kan jirru ammas adeemsa kanaan wanti akka hoggansa siyaasaatti mari'annu mari'anne sanaa olitti immoo kallattii abbootiin gadaa jaarsolii biyyaa ka'aniin karaa nagaatiin rakkinicha eeguudhaaf hojjetaa jirra waan ta'eef waan badaa yaaddoo keessa nama galchu miti. Oromoo hidhachiisu jechuun jaarmiyaa siyaasaa hidhachiisu jechuun miti laa dhugaan tokko immoo beekamu confusioniin jiraachuun qabu. Jarmian siyasa karana gadan kapsau kap jarman si yumone yemula kan oromo ni lachu kaba sanarat shakki to kunkam oromo ni lachu kaba akkesa bara toftik fatun benan sanechun oromo na ikatu kan jedun wanti olalame woli makame demu fudata man kab wanta kasimu jarmian siyasa wombari tarapezar warakat scripto maiki kabate walafan isinu ilalati jajnu goda walfalmi kenyetti mukuba siyaasni oromoo sadarkaa kanatti oromoon oromoodhaan itti wal ajjeesu inni salfii galee jiru sun ammas deebi'ee iddoo kale isaatti akka nuun deebisne of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Kanaaf dubbii qola irraa baasu oromoon akka oromootti hariiroo inni meeshaadhaa wajjin hin qabu hin beekama sana sirnaan seera qabeessa godhee eeyyamatti baafatee maal jedhee itti gargaaramaa jira sun itti fufaa jechuudha. Garuu immoo ofeekoon abaa'oon abaa'oo tokkoomeen abaa'oo qaama ce'umsaan abaa'oo manaamniin waraana qabadhee gaafa finfinnee dhufu karaa nagaa gaafa achi deebi'u immoo qabsoo hidhannoon gaggeessa kan jedhu immoo gonkumaan ta'u unacceptable international standardii kamiinuu hin ta'u jechuudha kan walitti sabiyyaa tokko qaban kanaaf humni hidhannoodhaan amma jiru sun sadarkaa sanatti sanaan ilaalamee achi keessatti akkatti naammatamu standardii idil addunyaa mataa isaa qaba. Yeroo humni gosnuu fi gatii kan oromoo ta'eef wanta adda isa godhu hin jiru jechuudha. Kan oromoo immoo adda kan isa godhu maa inni gumaacha isaan godhaniif immoo kontiribiishinii isaaniitiif beekamtii kennanii kabajanii obbolummaadhaan qajeelummaadhaan. Naasan sana fuulii hin fudhannaa kan irrattis hojjetaa jirra gama keenyaan waan danqine tokkollee amma yoonaatti hin qabnu dogoggorootaaf hanqinoota kanaan dura turanis sirreessinee deemaa kan jiru ta'uu isaa ilaaluun gaariidha. Waa hundaa olitti garuu akka oromootti dirreen siyaasaatti taphatamuu oromoodhaa fi siyaasni morkii immoo barbaachisaa hoo kan jedhu. Isin irratti dubbachuu dandeessu morkiin iddoo biraa jira oromiyaa keessatti miti kan walfalmamu
Oromia keessatti miti kan walumayyuu siyaasa morkii caala siyaasa tumsaa ta'uu danda'u irra jiraata jenneet amanna. Amanuu qofatu hin taane immoo isteeppii qabatamaa fudhanneerani. Paartii siyaasaa gurguddaa lama wajjiniin walitti makamuudhaaf waliigaltee xumurree jira. Kan obbo Leencoo Lataafaatti wajjiniin waliigaltee mallatteessineerra Oromoo Demokiraatik Firoontii kan Jeneraal Haayiluu Faati wajjiniinis mareennee fixnee dhiigoo isaa lafa kaa'e jechuudha. Deebuu dhuunfaa isaa lafa kaa'e isin wajjiniin tumsee qabsoo kana ceesisuudhaaf an qophaa'a yoo ta'e balballa keenya qofa osoo hin taane maskootiin keenya illee banaadha kanaaf nuyi. Kanaaf Oromiyaa kee dhuunfaa paartii mataa isaanii qaban illee maal gooneera? Hoggansa siyaasaa Oromiyaatti jeesterii gaarii argisiisneera. Artiin keenya kan akkamittiin akka inni mul'isu hin beeku malee nama siyaasa mormii gaggeessu siyaasa mormii keessa jiru qabsoo hidhannoo keessa ture deebi'ee amma kottu dhimma Oromoo dhimma ODP qofa hin taane siinis ilaallata waan ta'eef biiroo kana hogganenne yaa'uun biiroo seensatiif ta'e kenninne hogganaan jiru nan sobe'an kan dhugaa miti kun. Kanaaf waan arganne kana appirisheeti godhuu Oromoon akka wal tumsu karaa argisiisu akka inni wal jabeessu karaa argisiisu fuulduratti akka inni ce'u karaa argisiisuun gaariidha. Kana bira darbee qilleensi faallaa keenya qilleensaa jiru kan si lakaasu qabsoon kun ganaa kichuurra jira. Reef biqiluu jalqabee jira. Ifti nu arguu jalqabne kun kunuunsa baay'ee gaafata. Tumsa baay'ee gaafata. Walhubannoo guddaa gaafata. Waa hunda hoggansi akka dabaabaayitti ba'ee dubbatu hin eegina. Oromoon iddoo har'a ga'e caalaa ifa caalutti akka ba'u gochuudhaaf halkanii guyyaa hojjetaati kan jiru. Kanaaf wal tumsinee wal gargaarree waliin harka wal qabannee fuulduratti ceenaa fuuldurri uummata Oromoo fuuldurri uummata Itoophiyaa akkasumas fuuldurri uummata Afrikaa falaasama ida'amuutiin falaasama sirna gadaa Oromootiin naa hin moona. Mariin har'a qofa miti kan xumuramu boris iftaanis wal arginee sippoozeemii wal fakkaatu qopheessine bornu odeensii taana takka hin faan immoo hin dhiyeessu Abrahaam faan muuxannoo isaan qaban oliin faan.